Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota fi daawwattoota maatii kootii nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha daa'ima footoo irratti argitan kun maqaan isaa Mubaarak Sa'iid Indiriis jedhama. Akka tasaa ta'ee ji'a jaffaa bulii 23tti naannawa sa'aatii 10 fi walakkaatti guyyaa keessa osoo goddanyoota isaa yookiin hiriyoota isaa balbala isaa afuutti taphachaa jiru naannoo Qaallittiitii kan badeedha. Waan ta'eefiyyuu namoonni argitanis yoo jiraattan yoo argus baattaniitiin hin jettan viidiyoo kana sheer koppii linkii gochuudhaan akka argamu osoo barbaanneeti osoo waliin barbaanneeti gaarii ta'a. Iddoon inni badee Qaallittiidha. Guyyaan inni badee guyyaa 23tti badee ji'a jahaffaa naannawa sa'aatii 10 fi walakkaatti kan inni dhabameeru. Abbaan isaa isa barbaaduudhaaf baay'ee tokko burjaajaatiin jira, baay'ee dhukkubsachaan jira, baay'ee onneen isaa miidhame, lapheen isaa miidhameera daa'ima isaatiif jechuudha. Daa'imni kun daa'ima isaa qofa osoo hin taane akka daa'ima keenya hundaatti, akka daa'ima Itoophiyaa hundaatti ilaallee hundi keenyayyuu kan ilmoo qabdu mootiyyuu ilmoo kee ilaaltee kan ilmoo hin qabne mootiyyuu obbolaa kee ilaalte obboleessa kee obboleettii kee daa'imni hammanaa yookaan si jalaa baddu taate maaltu akka keessa keenyatti dhaga'amu akka ilmee keenyaatti fudhannee bakka abbaa isaa sana ofii keenyaa buunee ilaallee maaloo bakka jirutti haa barbaannu. Gaafa barbaadu jedhu miila qofaan barbaadu osoo hin taaneyyuu sheer koppii linkii gochuudhaan hin barbaadama argamuu danda'a. Inshaallah hin argama jedhee tayyaadha hin argama jenneetiin hin abdii qabna. Kana biraan waan baay'ee isin dhaga'amu haati isaa akkuma nama kamiyyuu akkuma siddatanyaa kamiyyuu biyya ormaati kan isheen jirtu Saawud Arabiyaadha. Mana madaamiiti kan isheen jirtu kan hojjettu akkuma qimamoota kamiitiyyuu mana madaamiiti kan isheen hojjettu. Kanaafiyyuu garaan haadha ulfaataadha. Gaafa ati bufattee lafa dhooftu, gaafa ati timtu, gaafa miilli kee miliqu, gaafa harki kee miliqu, haati kee maal akka isheen taatu ni beekta. Gaafa ilmeen isheen dhalte bade jedhamu hoo maaltu akka isin dhaga'amu ilaalame bakka san bu'aati ilaala. Haadha ta'aati ilaalame ulfaataadha. Baay'ee ulfaataadha. Kanaaf haati akka hin dhageenyeef jecha mucaan isaa ishee gaafa badee jedhamu sooshaal miidiyaa irratti laxxafamuun isaa inaaf waan ta'eef iyyuu gaafa agarteetiin hin jettee miira biraa keessa galti. Baay'ee miidhamti, baay'ee goddaamti kan jedhu maatiin ishee madaamii isheetti bilbilee akka bilbila harkaa fuutuu fi akkasumas akka waayifaa irra cuftu taasifamteerti jechaadha. Kanaaf iyyuu bilbilli ishee harkaa fudhatameera yookiin waayifaa illee irra cufamee jira waan ta'eef iyyuu daa'imni ishii kun baduu fi baduu dhabuu isaa quba hin qabdu isiin. Waan irraa beektu takkayyuu hin qabdu. Kanaaf iyyuu maaloo osoo isheen hin dhagahin mee barbaanneetiin hin haa jennu bakkituma jirtanitti mee sheer godhaatiniin jedha. Waaqa ilmoo ilaalaati. Ilmoo gaafa jedhamu ilmoon tun baay'ee ulfaattuudha, baay'ee widdiidha. Wanni akka ilmee hin jiru. Warqii caale, daayimandii caale, gammachuun addunyaa kana irratti argamu waan ilmee olii hin jiru. Gammaduu dandeessa. Gammachuun gosa baay'ee jiraachuu danda'a. Gammachuun ilmee olii hin jiru. Gaafa ilmee akkas jaallattu, gaafa ilmee akkas itti gammaddu dhabdee mootiyyuu maal akka taatu yaadika. Baay'ee ulfaataadha. Kana waan ta'eef iyyuu hundumti keenyayyuu akka ilmee keenyaatti ilaallee kan ilmee hin qabne mootiyyuu akka obboleessa keetti akka obboleettii keetiitti ilaalii sheer godhiiti mee haa barbaannu. Haati kun mee gammachuu dhaga'uu qabdi. Haati kun gammachuu dhaga'uu qabdi. Badee ilmee ishii dhaga'uu hin qabdu. Kana waan ta'eef maaloo mee sheer godhaati bakka jirtanitti argamuu danda'a. Hin beekamu. Waan hin argamneef hin jiru. Harka namaatti dhokse malee ofiin daa'imni dhokateetii miti. Maaloo Rabbi Itoophiyaa karuma sirriitii si haa deebisu. Itoophiyaan baddeerti. Itoophiyaan tabalaashaateerti. Ilmee namaa hatuun maal gochuun gochoota baay'ee suukaneessaa baay'eetu jira. Kan kana jedhameetiin hin haasaamne jechuudha. Kanaaf iyyuu isa qofa osoo hin taane isinillee ilmoo keessan baay'ee of eeggannoo guddaadhaan qabaa. Even sarraatanya yoo kan qabaattan taate sarraatanya sanayyuu baay'ee kan amantu. Yoo hin taane ilmee kee itti dhiistee hin deemin. Ilmee kee itti dhiistee hin deemin. Haalli Itoophiyaan irra jirtu baay'ee jibbisiisaadha bakka. Baay'ee jibbisiisaa suukaneessa ilmee namaa hatu waan baay'ee godhaara. Waan kana jettee fillafiitii haadha ilmee dhalteetti naasofne abbaa ilmee dhaleetti naasofne. Kanaaf mi amantuma keessanii hundumti keessaniyyuu du'aa godha. Kadhadhaamee waan hin taane kana akka biyya keenya keessaa balleessu. Akka salaamii nuu deebisu. Mee kadhadhaa maaloo
namni ganzaba hataan beekna kana dura birrii kiisii namaatii hataan beek hadda ilmi ati dhalte ilmi abbaa biroo yoo hatan mee maaltu maal ta'a garam deemaa rame qiyaamat deemaa dhugaa rabbi qiyaamaan dhiyaatteerti bismillahir rahmaanir rahim wallahi laazim daa'imni kun onnee kiyya na cabse akka waan ilmee koo ta'ee wayi laal nama tokko galteen tokko yoo itti galtee gaddi tokko yoo itti galeetiin hin jedhe bakka san buutee akka gadda keetiitti gaafa ilaaltu baay'ee ulfaataadha. Akka waan ilmee kiyya ta'eetti dhaleellee hin qabu. Akka waan ilmee kiyya ta'eetti natti dhaga'ame akka waan ofii kiyyaa dhalee. Keessumaayyuu haati sun tabiyya ormaatti isa guddisuuf jecha laffaadha. Isa guddisuuf jecha sa'atii kana ji'a kana maal akka ta'e kanuma beektanii jechaadha. Jiinni ramadaanaa kun hammam akka ulfaatu. Hojiiniyyuu hagamta akkam akka biizii taatu. Yeroo harabaafattu yeroo gatteettu kadhabdu gaafa ilmeen kee dhabame jedhamee gubbaan itti himamu mootu maaltu akkasii dhaga'ama. Garaa haadhaa kan beekutu beeka waan ta'eef kan dhalee arge ni beeka. Kana waan ta'eef ulfaataadha. Baay'ee ulfaataadha. Kanaaf mee amantima keessaniin bakkituma jirtani. Islaam kiristaana osoo hin jenne mee du'aayii godha, tsalootii godha, kadhannaa godha, mee rabbii keenya kadhadhaatiin jedha. Amantaani kana biyya keenya keessaa akka balleessu. Waan hin taane kana nu keessaa akka luqqiseetiin hin baasu. Kanaaf iyyuu bakka jirtanitti maaloo daa'ima kana akka barbaaddan maqaan isaa akkuma isin himeetiin ture Mubaarak Sa'iid Indiris jedhama. Guyyaan inni badee guyyaa 23 ji'a jahaffaa naannawa sa'aatii 10 fi walakkaa osoo hiriyoota isaa wajjin taphatudha kan achii dhabame. Kan dhabame hamma guyyaa har'aatti argamuu hin dandeenye. Iddoon inni dhabame Qaallittiidha. Lakkoofsa bilbilaa abbaa isaa yoo kan barbaadan taate mootiyyuu kana jechuun argamuu danda'a. Inshaallah akka argamu abdiin qabna. Rabbi haa argamsiisu. Maaliif ilmoo isaa qofa miti ilmoo keenya hundaadha. Ilma Itoophiyaa guutuuti. Ilmeen tokko gaafa dhabamtu ilmeen Itoophiyaa takka gaafa dhabamtu akka ilmeen kee dhabamteetti qoxxore. Akka ilmoon kee dhabameetti lakkaayitiin hin jedhe. Dhugaa kana waan ta'eef iyyuu namoonni Sa'iid Indiris argachuu barbaadan yookiin daa'ima isaa argitanii fi bilbilaan dubbisuu barbaadan lakkoofsi bilbila isaa Duwwaa 9 21 63 59 99 ammas irra deebi'een isinitti hima. Abbaa Mubaarak Sa'iid Indiris argachuu yoo barbaadan yookiin daa'ima isaa yoo argitanii fi ittiin jiraattan karaan ittiin bilbiltanii lakkoofsi bilbila isaa Duwwaa 9 21 63 59 99 lakkoofsa kanarratti bilbiluun Itoophiyaa keessas yoo jiraattan yoo biyya alaallee jiraattaniitiin hin jettan argamuu isaa obbolaa keessan irraa dhagahuu dandeessan firoota keessan irraa dhagahuu dandeettan wanti ijoon daa'imichi argamuudha. Lakkoofsa kanaan bilbiltaniitiin hubachiisuu dandeessan. Yoo inni argameetiin jedhe gammachuudhaan hunda kennaaf dhabdi isaa mootiyyuu akka ilmee keenya dhabneetti lakkaa'uu qabna. Ilmee keenyatu dhabameera. Kan abbaa Mubaarak qofa yookiin kan Sa'iid Indiris qofa osoo hin taane keenya hundaadha. Ilmee keenya hundaadha. Kanaaf maaloo bakka agartanitti bakka dhageessanitti sheer gochuudhaan odeeffannoo yoo qabaattan caafima waanuma xinnoollee wanni dhageettan yoo jiraattaniitiin hin jettan xoqqomuudhaan yookiin odeeffannoo jiru kennuudhaan akka daa'imichi kun argamu haa taasisnu. Haati tun akka rifaatuun nu jalaa hin miidhamne. Haati tun obboleettii keenya waan taateef godda'amuu hin qabdu. Biyya ormaatti miidhamuu hin qabdu. Daa'imni dhabamee achiin hafuu hin qabu. Maaliif ilma namaati. Even wanti biraati yoo bade ilmi namaan iyyaafateetiin akka galuuf fedha. Gaafa ilmee ta'u mootiyyuu wanni ilmee fakkaatu hin jiru. Warqiin ilmee fakkaatu hin jiru. Bareenni ilmee fakkaatu hin jiru. Namni tokko osoo kama rakkateetu wama fedheetu jireenyi isaa jibbisiisee jireenyuma gadadoo fedhe keessallee yoo jiraate yoo ilmee san qabaatee ilmee san ija isaa afutti ilaala abdii godhachaa boru kana naataati boru san naataati jedhe tasfaa godhachaa deema. Kana waan ta'eef wanti ilmee oliin jiru anaaf lafa kanarratti dhaleellee yoo arguullee baadhe wanti ilmee baasuu fi ilmee caalu hin jiru jedhee lakkaa'aa jechuudha. Kana waan ta'eef maaloo mee mucaan kun akka argamu haa barbaannu mee sheer godha. Namuma hundumaaf mee odeeffannoon si bira jiru kan biroo bira jiraachuu dhabuu danda'a. Kan si bira jiru isa biraa bira jiraachuu dhabuu danda'a. Kan isa bira jiru immoo si bira jiraachuu dhabuu danda'a. Haalli ittiin barbaadan haaluma kanaani.
Kanaafi dhugaa rabbi akkami akka arrifadhe akkami akka nadhagaameetiin jedhe wallahi laazim akka waan ilmeen tiyya baddee wayi akka ilmeen koo badeetti natti dhagaameetiin jedhe maaliif daa'ima hammana guys wanti Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru waan baay'ee suukaneessaa jibbisiisaa kana dura torbee lama dura natti fakkaata odeeffannoodha kanan dhagaye odeeffannoo gaafa jedhu iyyuu odeeffannoo qabatamaa miti gaafa odeeffannoon tokko odeeffannoo qabatamaati jettee kanatti fudhattu gaafa kaameratti daggafatee waan kaameraadhaan fitla fiitii yoo ta'e qofa jechuudha kallattiidhaan daayirektii waan kaameraan daggafate yookiin ragaa kaameraa yoo qabaate waan san dhugaadha jettee amanuu dandeessa oduu ekeleen akkas jedhe jedhu kana mootiyyuu baay'ee amanuun isaallee ulfaata torbee lama dura jedhanii namicha Addis Ababaadhaa dhufe naannawaa Asallaa kanatti ijoollee xixinnoo biyaansi umriin isaanii waggaa 8 9 10 11 waan waggaa 11 hin caalle ijoollee 7 qabatee deema jedhan naannawaa Asallaatti jechaadha. So ijoollee kanneen maal godhee deemaani siistama inni deemuun waan inni gochuuniif deemu nuti hin beeknu rabbi haa beeku waan baay'eetu haasama kun kalee keessaa baafatan jedha kun maalii godhan jedha waan godhan nuti hin beeknu. Kaza osoo deemuunu ijoollee kanneen amaamaa bitee mataa isaanii irra bubuusa laal akka nama wanta ta'e wayii dhadhaa mataa dibuu argite hunduma isaaniitu torban kanayyuu amaamaa mataa irraa qabdi daa'imman tunni ji'a ramadaanaati seeniira torbee lama dura jechaadha. Kana jechuun akka waan ijoolleen kun darasumtii deemaartu namoonni darasaa ijoollee deemtan beektan ni beektu. Naannawa keenyatti amma daa'imman waggaa 8 illee waggaa 9 illee darasummaa ni deema jechuudha. Darasummaa gaafa jedhamu beetasabii irraa waxaa jedhee achi fagaatee diinii qaraa, qur'aana qaraa, kitaaba qaraa daa'imni tokko jechuudha. Yoo beetasaba bira jiraatee fi yoo fagaatee qara'e tokko miti. Gaafa beetasaba bira teettu beetasabni kee baay'ee ushururu waan siin jedhuuf akkasi jabaattee qara'uu dhabuu dandeetta. Namni diinii qara'u kaleellee ta'ee harrallee ta'ee beetasabarraa achi fagaateetiin qaraa akkasitti beekaan akka beekutti jechaadha. Innaa akka waan jarri darasumtii wayii deemtu akka waan qaraatiif deemtu wayii godhee amaamaa bitee hunda isaanii irra mataa isaanii irra xib godhee akka nama dhadhaa itti dibuu irra bubuusee tikeettiin alaa murama. Bakkituma kamittiyyuu katamaa xinnaas ta'ee katamaa guddaas ta'ee tikeettiin alaa murama kan baasiidha yookiin makiinaa ittiin deemtu jechaadha. Tikeettatti muree fi jara torbaniyyuu makiinama akkuma nama hoolota makiinaa ol duuchisa. Maaliif waan godheera waan itti firfirseera waan itti afuufeera jarri ofii hin beekan isa faana kallatti inni zoore wajjin zooruun alatti jechuudha. Kazaan seenanii akkasumatti hin deemti tikeettiin qabdii shufeerri yoo laalu raddaatiin yoo laalu tikeettiin jara harka jira. Deemanii naannawa eessaa yoo gayan tiraafikiin hin dhaabee yoo dhaabeetiin hin eessa deemtan isa wajjin deemna. Maaliifiyyuu akka isa wajjin deemtu lakki anjaraan beeku wanna anjara beekuuf hin jiru isa wajjin deemna gaafa jedhu tiraafikiin gadi buuse isan fattashu yoo isa fattashan inni waan itti afuufeera waan dhamaaseera torban tunniin iyyuu isuma qabattee isa wajjin makiinaa keessaa duutti. Inni gadi yaa'aan jenne gadi bu'aan jenne namni gabbu'aa jedheen tokko hin jiru kallattii inni deemu laal ija isaanii jaamsee itti afuufee waan hin taaneen jara dhamaase kalaa inni deemu kana qabattee faanaa kutte yoo gadduuddeetiin hin jettu kuni oduudha waan qabatama miti waan kaamera daggafame osoo namni makiinaa sana keessa jiru social miidiyaan intinaa rileeshinii kan qabaatu taate yookiin social miidiyaa irratti wanta adda addaa yuutuubis haa ta'u tiktookis haa ta'u kan hojjetu ka ta'u taate yeroo sanatti viidiyoo isaanii waraabee nama sanallee viidiyoo waraabee ijoollee sanas viidiyoo waraabee nuuf sheer gochuu danda'a. Akkas gochuu kan dhabaniif namni sun namuma jiraataa normaalii akka nama kamiitiyyuu malee social miidiyaa irratti intinaan inni qabu hin jiru jechaadha. Yookiin immoo tiyyuu kaameraa waraabeetiin sheer nama kan biraatiif gochuu hin dandeenye. Sanaaf akkas ta'eetiin hafe ayyaa ta'uutii namichi qabamee to'annoo seeraa jala ooleera waan jedhamuun dhagee. Kun immoo tiyyuu nama makiinicha sana keessa jirutu natti hime. Namni kuni akka nu'uu yookiin tiktookii gubbaa yookiin yuutuubii gubbaa nama oolumti nama dhimma dhuunfaa isaatiif tasaafaruudha. Asallaarraa gara Addis Ababa nama dhimma dhuunfaa isaatiif deemu waan akkanaatu jira. Torban kana walitti qabee waan inni gochuu hedu rabbiin kun tokkocha haa beeku. Maal akka gochuu hede akka jedhanuu kalee keessaa baafatuu barbaade waan inni godhuu hede isaaf rabbicha qofa wal beeka. Kun akkana bakka jirtutti daa'imman hataa jiranii. Daa'imni kun hatamee qofaaf miti. Even baadiyyaa dirasiitti ijoollee keessa lafa baadiyyaatti maan ta'an
lafa katamaachu lafuma baadiyyaatitti daa'ima kee mucaa kee mucattii kee kophaa ishiin ergin namni yaadaa namni guddaan yoo bira yoo jiraate malee hin ergin eessumayyuu hin ergin bakka namni inni iyyanne shullukki jettee seente baadiyyaa dirasii keessa deemaarteedha. Kana hattuu akkanaa yeroo dheeraa kan nuti beeknu hattuun leebaan ganzaba hataan beekna warii hataan beekna beeylada hataan beekna malee hattuu daa'immanii hattuu namaa hin dhageenye maalumatu uumama Itoophiyaa keessa akkanaa ol daa'imti dhalattuu waggaa meeqa waggaa 7 waggaa 8 daffaramte ajjeefamte meeqa kam eevaniin kana dura yaadattanii kan daffaramteetiin hin ajjeefamteetiin hin jette simboo birhaanuu ni beektanii kuni jira kunni onnee keenya nu cabsee osoo nu keessaan bahin har'a immoo mucaan dhiiraa gubbaan bade gaafa jedhamu maaltu akkasitti dhaga'amu even akkamitti boru dhalee guddisaayu waan jedhu yaaddeen beektu an dhugaa rabbi wallahi laazim na yaadda even borumaayyuu yoo kan tidaarii godhadhu taate akkamitti dhalee guddisaayu eessa guddisaayu waan jedhu keessisuu kaneessa si yaaddessa akkamitti guddisna ilmoo keenyami akkamitti haa guddatu obbolaan keenya akkamitti bahee haa galu leebaan ilma namaa yoo maraate akka aadaa beekamoo miti leebaan kaleellee har'allee ima jira leebaan jiru ganzabaa fi beeylada hataan beeknanti leebaa ilma namaa hatu hin dhageenye takku akkamitti guddisna ilmaan keenya gaafa dhalle akkam goonee haa guddisu kadhalatteetiin hin jette yoo gudaatiin akkanaa irra gahe tuun daffaramtee tuun maal taatee tuun akkas taatee kun hatamii yoo jedhe akkam goonee dhallaayu sodaannee irraayyuu dhugaa rabbi sila itti dhiisnamoo itti dhiisnee maseennee akka gaangee teennamoo akkam goon dhallee eessa guddis bakki nu itti guddisnu eessa biyyi keenya kabadde la hawla walaa quwwata illaa billah wallahi la azim waan onnee namaa nama cabsu onnee namaa waan nama cabsu waan si dhagaamee ibsuun dandeessu gaddarraa kan ka'e gaddanatti dhagaamirraa kan ka'e maal jedhee akka haasa'u na dhiba wallahi lazim anas taa'ee daa'imman obbolaa kootiif nan shukura obbolaa kootiif nan cinqama daa'imman obbolaan koo daa'imman xixinnoo qabu daa'imman xixiqqoo kifilii 5 kifilii 6 waan barattu daa'imman xixinnoo kan sanii gadi obbolaan ijoolleen obboleeyyan kooti daa'imman xixinnoo daa'imman waggaa 7 tura 8tu jira kanaafiyyuu na shukula qalbiin kee ufii kiyyaayyuu osoo hin dhalin ishi sunniin obboleeyyan kiyyaayyuu ajal ilmaan Itoophiyaa hunda obboleeyyan keeti obboleeyyan keeti gaddi isaanii gadda keeti gaddi isaanii gadda kooti gammachuun isaanii gammachuu kooti yoo daa'imman Itoophiyaa nagaan jiraatte kan koollee boru yoo dhale nagaan jiraatti yoo jarri nagaan hin jiraatin kan koollee nagaa wayiitu hin argattu waan jedhu keessa kootti uuma sammuu koo keessatti uuma maalumee waan kana haa balleessinu mee bakkartanii sagalee ta'ati sheer godha waan kana biyya keenya keessa haa balleessinu gara bismillaahir rahmaanir rahiim baay'ee ulfaataadha yaa rabbi nu laaffisi dhugaa rabbi laaffisaa isaa kadhachuudha dhugaa akkam akka inni ulfaatu natti dhagame haati sun maal haa taatu yoo dhageesse akkam haa taatu ishiin biyyaan baateesse wanni fuuraa isii xirrigge ergif gooteetiin hojjechaa jirtuuf dhaabattee yookiin miilli ishii dhukkube yookiin hiinni ishii dhukkube yookiin beela ofii cabsite wanti hojjechaa jirtuuf ilmee sana guddifadhaafi beelli ka ishii ta'ee dheebuun ka ishii ta'ee dadhabbiin ka ishii ta'ee kan ishiin akkasitti ifaajjee dhaabbattee yookiin uffata hambaa halkan guutuu tokko isaa bulte nyaata hambaa baarmeelii guutuu distii hangam ga'u guutuu bilcheessiteetiin wanti ishiin fuuraan osoo keessaa jigu fuulli isii maadaatii ta'eetiin dhumateef ilmee kana guddisaafi. Gaafa ilmeen kee bade jedhanoo maaltu sitti haa dhaga'u? Gaafa ilmoon kee dhabame jedhanii maaltu sitti haa dhaga'u? Isa guddisee barsiisee bakkaan gayaafi akka namaa kan ishiin xaaraa jirtu. Shamarran keenya yeroo baay'ee fuulli isaanii kan maadaatii ta'ee dhumate waa meeqa ta'e coraan isaanii irraa dhumateetiin jedhe sababbii maaliitiin ilmee ofii guddisuuf. Ilmoon koo boruu na fayyisaa madaa hadha madaa'e dhibee hadha dhibame kan ilmeen koo boruu na fayyisaa bakka sannaa bu'a bakka sannaa takka'ama jettee sammuu ishee amansiistee abdii ishee waan hunda ishee ilmee ishee irra kaatteeti kan ishiin ifaachu kun xiqqeeffata kun arrabsa osoo ittiin dhagaamin gurra kanaan dhageette gurra kanaan kan isheenis keessaa baastuuf ilmee kanaafi
ilmee tana guddifachuuf. Gaafa isheen akkatti xaartee ifaajeen kan ishii ta'e, beelli kan ishii ta'e, dheebuun kan ishii ta'e, dadhabbiin kan ishii ta'e, halkan itti dheerate, guyyaan itti dheerate, halkan ishiif bari'uu dideetiin akkatti ifaajjeetiin abdii ishee waan hunda ishee ilmee ishee san irra keettee ifaajjee dalagdeetiin ganzaba san isaaf ergitu gaafa ilmeen kee bakka hin jiru dhabameera. Kana buutee isaa hin agarre gaafa jedhamu akkama taatu mee onneen haadhaa laaftuun tun ragiigiin tun akkamitti haa obsitume. Dhugaa ani obsa haadha haa kennu jedhaan. Dhugaa Rabbi obsa ishii haa kennu, kan biraa immoo Rabbi daamuma kanaayyuu nu haa argamsiisu jedhaan. Rabbiin hin danda'a. Isaaf kaluudha. Wanti nu biratti fagoollee isaaf dhiyoodha. Nutu fagoo godhee gaara godhee ilaala malee wanti inni hin dandeenye hin jiru. Waan hundumaayyuu Rabbi danda'aadha. Rabbi dhagaadha. Onnee teenya tarifatteertu tana. Hunduma keenyayyuu Rabbiin kun nuu dhagahee nuu laaffisee inshaallah akka daamni kun argamu yaa Rabbi nuu godhe. Mee Rabbiin dhagaa jiinni kun ji'a Ramadaanaati. Muslimni illee soomarra jira. Kiristaanni illee soomarra jira. Mee amantii keessaniin du'aayii godha, tsalootii godha, daamni kun akka argamu. Ilmeen kun kan isaanii qofa miti. Akka ilmee keessan ta'etti bakka buusaati ilaalaati. Mee du'aayii godha, du'aayii nuuf kadhadhaa maaloo akka daamni kun argamu. Hundumti keenyayyuu soomarrara. Isinis soomarrartan nuti illee soomarrara. Kana waan ta'eefiyyuu ilmoon kun akka argamu. Akka ilmee keetiitti bakka buusii ilaali. Akka obboleessa keetiitti bakka buusii ilaali. Kan koo boru yoo dhale maal ta'a jedhii bakka buusii ilaali. Du'aayii kadhadhu. Kadhannaa kadhadhu. Tsalootii godhi. Bakka jirtutti sheer godhi. Mee haa tattaafannu daa'ima kana akka argamu taasisuuf. Mee haa xaarru haa ifaajnu akka argamu daa'imni kun. Akka keenya ta'etti bakka san buune, bakka haadha sanii buune, bakka abbaa sanii buune ilaalle gaddi isaanii gale kun akka gadda keenyaatti ilaalle akka ilmeen keenya keessaa baddetti ilaalle mee qoxxorreetiin hin jennu. Kanaafiyyuu bakka jirtanitti nageenyi keessan isiniif haa baay'atu. Wanti kana hunda isinitti haasa'eetiin isin dadhabsiise ofillee dadhabsiise wallahi waan na dhagaameef waan onnee koo na cabseef baay'ee ulfaataadha. Gochi akkanaa wanti akkanaa osoo isinirra gaheetiin hin jedhe baay'ee ulfaataadha. Haadha saniillee sabrii nuu kenneefi daa'ima kana akka nu argamsiisu hundumti keenyayyuu akka du'aayii goonu akka kadhannaa goonu bakka jirtaniin nageenyi keessan isiniif haa baay'atu nagaan tura.